Ashama harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii seenaa wiilii kan taatan hundi keessan nageenyi fi araarri waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha har'a walaloo xiqqoo Oromummaa jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Gabaabumatti gara walaloo keenyaatti taaseen. Walaloon dhiyeessaa gabaabduu xiqqoosaa baay'een dheeressuu mi'ooftuu xiqqoosaa callisaa ciqqasaa ka'ee walaleessa. Oromummaan dhiigaa hidda dhalootaatii faayyaa galma seenaa. Badhaasa Rabbiitii abdii saba Oromoo gaachana waliitii abdiin saba Oromoo gaachana waliitii seenaa dhugaa qabnaa galma saba irraa hortee warra kuushii madda qaroominaa saba uumaa hayyuu hundee sirna gadaa dheeraaf seera qabnaa bulchiinsa gadaadhaa fakkeenya addunyaa caasaa sirna gadaa mallattoo Oromummaa fajjii sirna gadaa mallattoo Oromummaa fajjii sirna gadaa. Oromummaa keenya utubaa sabaatii Booranaa beerantuu hidda dhalootaati seenaatu dubbataa galmee dhufurraa seenaatu dubbataa galmee dhufurraa. Jaarraa dhibba hedduu garbummaa miidhamnee walabummaa Oromoo mirga uumaa dhabnee seenaa dhugaa qabnu sobaan ukkaanfame seenaa dhugaa qabnu sobaan ukkaanfame. Turtii garbummaadhaa of nu wallaalchisee saba dhiiga tokko gargar nu fageessee hundee Oromummaa keenya hundeedhaan balleesse Oromummaa keenya hundeedhaan balleesse. Lammaffaan deebituu garbummaa kaleessaa bakka kufnee kaafnaa Oromummaa jabeessaa seenaa haa jijjiirruu dhaloonni qubeedha seenaa haa jijjiirruu dhaloonni qubeedha. Garbummaan dukkanaa farra bilisummaa ofirraa haa kaafnu ba'aa garbummaadhaa tokkummaa jabeessinu daandii bilisummaa. Bilisummaan faayyaa hundee dhala namaa mirga walqixxummaa hundee dhala namaaf bilisummoo qabna sabni Oromummaa. Bilisummoo qaba sabni Oromiyaa. Oromiyaaf jecha goota baay'ee dhabnee Oromiyaaf jecha warra lubbuu kennee seenaan haa dubbatu hin fixnu lakkoofne seenaan haa dubbatu hin fixnu lakkoofne. Goota sabaa kufuu seenaatu leellisaa oggaayyuun mul'atu galmee seenaa keessaa ni yaadata Oromoon gootawwan ilmaansaa ni yaadata Oromoon gootawwan ilmaansaa. Isa kumna illee qabsoon itti fufaa hundee qabsoo sabaa galmi bilisummaa tokkummaa Oromummaa cimsaa. Aduu bilisummaa nutti ifaa jira daandichi jabeessaa kaayyoo Oromummaa irbuu saba keenyaa Oromoof Oromiyaaf dhaabbatee bilisoomuu isaa qabsoo saba keenyaa galma bilisummaa injifannoon gallaa jabeessaa Oromummaa injifannoon gallaa jabeessaa Oromummaa. Habaccaraa geeshoo farda takkaadanii kan kana dhiyeesse seenaa wallaaltanii asumaan immoo warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuudhaan gara maatii kootti dabalamaa warroonni maatii koo taatan immoo laayikii gochuudhaan fedha keessan ta'e immoo sheerii gochuudhaan namoota biraan illee naaf gahaa jecha turtii gaarii amma walitti deebinutti nagaan naaf tura.